kisalla tajra dole biyatinya notani nubonsi tani atleto take sina yro derati kamna sina ndagatane inji fanno bonsa kesani kuno arrasbone iddi kisalla tajra dole biyatinya notani nubonsi tani atleto take sina yro derati kamna sina ndagatane inji fanno bonsa tesani kuno arrasbone notani nubonsi tani atleto take ron rajal kade inji fannon tenya sena ndagatamne abu jolente kamime kamnisa inji fanno sani sena tu yadata isangoto won ron rajal kade inji fannon tenya Sina yro derati kamna sina ndagatane inji fanno bonsa kesani kuno arrasbone iddi kisalla tajrat dole biyatinya notani daga abbaba biqilan miladuwa fige ethiopia akasuma afrika adunyate beksejira commander drartu tullunis akuma refu kasature atleti yero jalqabatif sadarka afrikaatti olimpiki da medaliya warqe argamsiseda hojin kunega hoji atletik sirra darbe maqabiya sadarka dunyatti beksu kezatti gey gudda nama baateda erga 1992 barcelona ra akafakenyatti kafne male hojilen gurguddon atletik si daigale hanga hoggansaatu shen hojjecha turte duguma kan galadni ishef maluda ega kesumayu galadni kun namoota kana booda hojii gaarii hojjetaniif akka fakkeenyatti kan kaasuun ni danda'ama. Keessumaayyuu kana dura egaa artistii keenya jaalatamaa Alii Birraa irraa eegaleeti. Namoonni lubbuun osoo jiranuu hojii hojjetaniif galateeffamuu qabu, beekamtiin kennamuufii qabu. Ejjennoon jedhu qabameetoo kan hojiitti galame. Egaa Daartuu Tulluun Baarseloona irraa eegalee hojiileen gurguddoon hariiroo hawaasa walitti fiduu irraa eegalee hojjechaa jirtu dhuguma kan ishee galateeffachiisuu qabudha. Erga hoggansatti dhuftee illee hojiilee gurguddaa hojjettee jirti. Seenaa atleetiksii keessattis atleetiin tarii da'umsa irraa kaate garaagarummaa waggaa lamaa keessatti fiigdee biyyaaf warqee fidde akka Itoophiyaatti Daraartuu Tulluudha. Hirriba dhabdee sa'aatii 24 osoo hin rafin barii sana meedaaliyaa atleetiin argamsiistee jiraatte Daraartuu Tulluudha. Sila waan tokko kaasnee turre boonjee gara hoggansaatti dhufuushi kana gara boodaatti itti adeeminu jedhanii atleet Daraartuu Tulluu Baarseloonaatiin injifachuun ishee sadarkaa Afrikaattiin dhimma apartaayidiitiin mormii guddaa kaasuudhaan tokkummaan Afrikaa akka inni itti gochuu keessattiin gahee guddaa baatteet kan isheen jirtu. Kana alattiin hojii guddaan Baarseloonaatiin injifachuu Daraartuu Tulluutiin booda dhufe atleetonni hedduun Itoophiyaa dabalatee Afrikaa irraa akka isaan bahanuuf illee sababa taateet kan jirtu. Atleetiin kun kanaan dura akka Itoophiyaattiin meedaaliyaa warqee atleetonni dhiirotaan Abbabaa Biqilaa, Maammoo Waldee, atleetonni gurguddoodha jedhaman meedaaliyaawwan hedduu fidaati kan isaan turan. Dhiyeenya kana garuu irra caalaa gara meedaaliyaatiin kan laalloo ta'e
dubartoonni meedaaliyaawwan hedduu argataat kan jiranu. Kanaaf ka'umsa guddaa kan taate Daraartuu Tulluuti. Obboloota ishee Xurunesh Dibaabaa, Ganzabee Dibaabaa, Jigaayyoo Dibaabaa akkasuma ni danda'ama. Egaa akkuma kaaste shaampiyoona atileetiksii addunyaa kaasuun danda'ama. Qaxxaamura biyya olompikiiwwan Itoophiyaan ittiin dorgomte keessaa qabxii hedduu yookiin meedaaliyaa warqee hedduu kan argamsiisan fakkeenya gaariidha kan kaafte atileetota dubartootaati. Keessumaayyuu Oromiyaadhaaf, Boqqojjiidhaaf, Arsiidhaaf fakkeenya guddaa atileetii ta'uu dandeessudha. Maatiin isheellee atileetonni amma reefu maqaa kaaste ishee booda dorgomaniitoo qabxii kana kan argatanidha. Dorgommiilee irratti hirmaatte hundaa daandii kan saaqe Daraartuu Tulluudha. Akka fakkeenyaatti olompikiiwwan sadarkaan jiran haa kaasnu malee dorgommiilee maaraatoonii, walakkaa maaraatoonii, dorgommiilee daandiirraa akkasuma dorgommiilee tiraakii atileet Daraartuu Tulluu dura kan injifatee hin jiru. Kanaanis egaa maqaan biyyaa gama gaariidhaan yookiin kallattii gaariidhaan akka ka'u gumaachi isheen gumaachite gaarii jechuun ni danda'ama. Wanti yaadadhe tokko keessaa olompikii Baarseloonaa 1992 yoo injifattu gaazexeessitoonni hedduun ishee marsanii leenjisaa ishee Nigusee Roobaa ishee waliin ture gaafii tokko kan gaafatan. Yeroo sanatti bara 1977 Itoophiyaan beelan baay'ee dararamaa turte. Maal nyaattanii fiigdanii kana injifattan illee jedhanii viidiyoo san illee hanga waltajjii irratti agarsiisuu kan gaane faranjoonni. Kanaafuu ilaalcha faranjoonni yookiin warreen adiin Afrikaadhaaf qaban waltajjii itti cabsiteedha. Kun egaa atileetota sadarkaan ba'an sanarra darbee dubandeessi ejjennoo jedhu atileetonni akka qabataniif atileetii fakkeenya guddaa ta'uu dandeessedha. Egaa keessumaayyuu biyyoonni alaa kallattii gaariin nu ilaalaan turre ilaalcha isaaniillee waltajjii sanaan Daraartuun cabsuu dandeessee jiru. Wanti addaa Baarseloonaa irratti Daraartuu Tulluu raawwatte keessaa inni tokko haalli yeroo sanatti magaalaa Baarseloonaa keessa ture ho'a guddaa akkasumallee qilleensa guddaadha kan ture. Daraartuu Tulluu daawwattoonni kan keenya daawwataatii jiru suura ishee irratti guyyaa sana naaf eegdu uffannaan isheen jalaan uffatte sun adda kan ture. Miidiyaaleen addunyaa hedduun isaanii maaliif akka ittiin uffatte jedhanii gaafataa kan isaan turanii haalli achi jiru sun na yaaddessiti kan ture. Ho'i jiru sun bifa kamiin dandamadhee warqee fida kan jiru sana itti xiyyeeffadheen uffata sana jalaan uffadheeti kan isheen yaada jedhu kenniteeti kan isheen jirtu. Egaa atileetiin kun guyyaa sana ho'i isaa jiraatu malee humna qabu hundaa waan gochuu qabu hundumaa raawwadheera. Bakka sanattiin dadhabbii isaa gamuyyuu haa ta'u milkaa'ina guddaadha kan hin galmeesse sanattiin baay'ee gammadee tan jira yaada jedhuudha kan isheen miidiyaaleedhaaf kennite. Maayerinis wal qabatee gaafatamteeti kan isheen turte. Maayer atileetiin kun nagattee deemteeti kan isheen turte. Ana dura kan isheen fiigaati turte. Garuu ergan isheetti qaqqabee ishee injifadheen booda Maayer dhufteeti kan isheen na hammatte. Innaa isheen na hammattu miira addaan natti dhagahame yaada jedhu kaasteeti kan isheen jirtu. Sababni isaas an duubaa keetan ishee injifadhe. Miidiyaaleen hedduunis isheetti injifataniiti kan ishee eegaatii turanii. An injifadhee garuu gammachuu kan koo caalaa isheetunaaf gammadaatii ture yaada jedhu kan isheen kaaftee. Kun immoo Daraartuun agam nama kabajjii, agam nama jaallatti kan jedhu ifattiin kan agarsiiseedha. Egaa hariiroon Elena Meerii fi akkasuma komaandar Daraartuu Tulluu ammallee addaan hin cinne. Yeroo sanatti Elena Meer atileetii umrii 26 Daraartuun garuu 20 hanguun naannoo 19 irra kan turte. Atileetiin xiqqoon kun akkamitti Elena Meer mo'atte dhimmi jedhus miidiyaalee Awurooppaa hedduu biratti ajandaa ta'ee ture. Egaa jaalalli isaan gidduutti yeroo sana eegalame hanga ammaatti erga Daraartuun hoggansa federeeshinii atileetiksii Itoophiyaatti dhuftee asis bilbilaan akka olii bilbilanii fi dhimmoota garaagaraa irratti akka olii mari'achaa jiran kan Daraartuun yeroo garaagaraatti waltajjiiwwan hedduu irratti kaasaa jirtu. Akkuma kaasne egaa hojiilee sadarkaa olaanaadhaan ishiin hojjetteen biyyi irraa fayyadamuu dandeessee jirti. Addunyaan Daraartuu Tulluu erga yeroo sanaati maqaa guddaadhaan yookiin ija gaariidhaan laalaa sadarkaa sanaan goota keenya galateeffachuu hin dandeenye. Haa ta'uuti garuu as dhiheenya hojiileen jalqabaman baay'eetu jiru. Daraartuu Tulluu akka fakkeenyatti haa kaafnu malee seektaroota garaagaraa keessatti namoonni fakkeenyummaa guddaa ta'an biyya kanaaf oolmaa guddaa oolan ni jiru. Sadarkaa kanaan galateeffachuun egaa kanneen kana booda dhufaniif illee sadarkaa atileetiksiitiin haa ta'u sadarkaa hoggansaatiin haa ta'u fakkeenya guddaadha. Kanarraa hunduu barate nama biyyaaf hojii guddaa hojjete galateeffachuun akka danda'amu lubbuun osoo jiru galateeffachuun akka danda'amu sagantaan kun agarsiistudha jenna. Daraartuu Tulluu egaa akkuma irra deddeebiidhaan kaasaa turretti hoggansa irratti hojiin isheen hojjette baay'ee gaariidha. Yeroo baay'ee kallattii hundaa siif milkaa'u. Fakkeenyaaf Daraartuu Tulluu dorgommii intarnaashinaalaa yoo galtu
sarkaa 23 kan baate sarkaa sanin beera kana booda hin fiigu ta'e namne erga sana booda naannoo dorgommilee 55 dhuunfanis dabalatee sarkaa biyyaa dorgommilee 55 irratti hirmaachuudhaan maqaa guddaa horattee jirti. Kanaaf egaa jalqabbiin ishee gaariidha kan ture sadarkaa investimentii ciccite milkaa'aadha kan turte sadarkaa hoggansaattis hariiroo hawaasa waliin qabduunis baay'ee milkooftee jirti atileetii kallattii hundaanuu jaalatamummaa hawaasaa argatte jechuun ni danda'ama egaa. Egaa keessumattuu koroneel atileet Daraartuu Tulluu bifa kanaan galateeffatamuun ishee dargaggoota lafaa dhufeeyyiin akkasumallee atileetota yeroo ammaa kanattiin dorgommiiwwan garaa garaa irrattiin biyya bakka bu'uudhaan hirmaataatii jiranuuf hiika guddaadha kan qabu. Egaa daawwattoonni kan keenya tamsaasa kallattiitiin OBN hordofaatii jirtan haasaa akka isinittiin hin baay'amneef sagaleessaa kiiloleedhaan weellisaan Oromoo artist Geetaachoo Haayilemaaram tamsaasa kallattiitiin sirba isaa miidhagaa akkasumallee geerarsa isaa kan simbiraan gabtaa OBN sagalee uummataatii nu waliin turan affeerraa keenya. Saakoo gaagaraa baaroo mata maraa tuttukaatu kennimne. Tutukatu kenimne ajolle niza lape kojana niza okise adu nakane janagala nini momana ni makae nini momana ni maya jolle yomame naduma barati barato kode muride boriko muride foni kokae kesen darbe mujanke firako mariroske lamiko mariroske lamina mangabane ajolle lamingo tukichuma ni madera dabare nani so lamino mani dango gutugiru indango gutugino palala padangara gotako gutujiru lamigo gutujiru mansandina gabara mansandina gabare tutulani vyani ajolle mari rajanna ture tunamani tani wakapa wamature wakapa manam vidui wakapa manam vidu kapsomna namandidu nilameti ajolle jirra ka jirra jirra jine nyamali jirra kankonne nama virra dini chapu kenjirra bari bari arme korma jawe tuya barawak nama viye dini maaf namatiya dini maaf namatiya ashara shari kukubada ki ajesa jezi fajangar mamti challe mata ke kilenzina aze adanu deze wakapada ze gera nika gera kurme tabadda tabadda waluman tabanna gammachu waluman nu fatahu biljenna na shamjenna galle rafarritule ho biljenna na shamjenna galle rafarritule tabadda me tabadda waluman como como ko como gafabako mati ko mati gafarako como como ko como gafarako mati ko dare gafarako o miljenna na shamjenna galle rafarritule Come yo ma yo ma darar tu kunoyo ne come yo ma yo ma jitu ko kunoyo ne come
akajole kenya ya brole kotani tararu ya brole baka walwa mani ya brole dabu wal gargaru ya brole akajole kenya ya brole kotani tararu ya brole baka walwa mani ya brole dabu wal gargaru ya brole yo ma lami kokuno yone kom kom be yo ma gonni kokuno yone kom kom be Come, come, be. Yazen yada kampoli yada yade marogo. Come. Yazen aka yade raka yaden le yade tre. Bob diga moji inadu yuta okundi adu irba tambusa. It batam buzuka kezaminani imi mambuzaka kenya garani balageze mabna yadu hanye dirbi bafelonato asike dirbi dare hisobde davato Come, he got come, Dareko, he got come, Dambiko, he got come, he got come, He has come. Galatoma, Najranda, Horabula, Natabu Sada. Galatoma, Najranda, Horabula, Natabu Sana. Underayo, Gotawali, Akanati, Jirati Kabajani. Well, but as we want to go dada, horabula, Najirada. Horabula, Nav Kolcha, Galatoma, Eshi, Eulachu, Zare, Yederek and no, and not the rain, Kafadar Gen, Betem Bad the Baba, you like Tit Taiwan, Swan Menasdas, but can slow her, and though Laganach or Tai net no, Laganach or Tai Kotum get high net no, Selezi, Tit Tai Bagarulai. አረጋኸኝ ወራሽ እነተም ትታይ ደሪያችን እንዴት ነው እንትቀበሉት አረጋኸኝ ወራሽ ትታይ ትታይ ለምንጭቲ እጋ በሸነኑን ድንቀማ ሀለጫ ከንታ ተደራርቱ ሁሉ በሸነን ሲዝና እጋ ሸያም ማበከም ደምሩ ፍስገዱ ፍስቂዮዳ ረዴቢው አን በገገመል ደጀኔኒ ወልዲሳ አረጋኸኝ ወራሽ ወተጅራ ወሉ ተቆ እሺ አመሰግናለሁ ለቱ ከብሎቻችን ጋር